Isinirraa adda bahu kooti. Dammutuun isin jaaladhu jechuudha. Yeroon gabba'u nama sadii, nama shan, ja'an guyyaatti kana waa'een kun irratti haasamu. Kan na Egaa kabajaan siin taate deemi gaa. Wayi. Bichaan jiru anna akkam Waa'ee bahuuf namaa dhiisii siin jedhe kana. Hashama harka fuunee, kabajamtoota jaallatamtoota hordoftoota keenya, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Har'a immoo viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra. Maaliin deebitee nuun jechuun keessan hin oolu. Xiqqoo ishee namatti ulfaatudha. Innis maalidha? Akkuma beekamu isinillee kan beektan jechuudha. Ani kanan jiraadhu kilaasii ifaan naa kenne keessa jechuudha. Kilaasii ifaan naa kenne keessa hin jiraadha ture. Yeroo tan dhufee kilaasii kana seenee irraa nagaa argadhee hin beeku. Yeroo isin jedhu ifaallee jechuudha. Inni homaa tokko natti balleessee utuu hin taane, waa tokko naan jedhee utuu hin taane, kana booda jechuudha. Akka inni viidiyoo nama biraa wajjin dalagu ittiin hima. Bakka waan an godhu waan hin qabneef sana waama. Amma isuma duratti isumatti himeetiin bakka akka kanatti kan adda baanu ta'a jechuudha. Naa hordoftoota keenya dammoo utuman baay'ee isin jaalladhu, baay'ee isin jaalladha. Ituman isin jaalladhuun isinirraa adda ba'uu danda'e jechuudha. Waan an godhu hin qabu. Bakka anas waan baay'ee natti ulfaateef jechuudha. Kaameraalee uffadheen jira. Kaameraan uffadhe kunillee as inni quban qabu alarra ture, alarraa tureefuu mana keessa seenaa jira. Ciisi ta'e hin beeku, garuu mana keessa jiraan, kilaasii keessatti argama. Amma isa waan waamuu fi inni quban qabu egaa kaameraa kana isiniin jedheera. Innaa isuma duratti waan jiru hundumaa itti haasofsiisee jechuudha. Bakka isinirraa adda bahu kooti. Dammutuun isin jaalladhu jechuudha. Ifa. Ifa. Kottume. Kottume sin barbaada. Kottu injiistaa deemte. Oromiyaa. Wayyisee. Akkam? Akkuma. Maali yaa? Maali? Shaanta maali? Baartoo eessa deemta harkaan kana? Ayi, hiriyoo tokko biraan ga'ee deebi'a dheetan. Eh? Hiriyoo tokko biraan ga'aa dheetan. Jiru shaanta noo maali? Bakka deemuu barbaadeef. Kefe deemuu barbaadee waggaatti maali? Taa'i kaati, taa'i haasa'e, taa'i naasofna. Eh? Taa'i naasofna. Way maal ittiin taaree? Nutti migaa maal taate shaantaan kan maali? Dhaabattu malee hin ta'uree, taa'i kaa, taa'i sittan himaa bakka. Duboo maali? Bakka oduu isa bira kanaan dandeenyaan bakka ijoollee bira deemee tan achi hin taa'an. Bakka anaan oduun namaatiin mataan na dhukkubaa jira. Naan galle immoo maa oduu nama godhattu? Bakka Waan anaan dhageessan jira? Bakka namni baay'ee erga gaafa nuti mana kanatti galeetti an nagaa argadhee hin beeku bakka. Isaa akkamiin nama waliin jiran abadaati? Maal taate, eenyu si tuqee manatti himme? Bakka hin dandeenye bakka. Saaniin kun yoo nagaa mana kee taa'uu hin danda'u maali maali nama godheen? Ani isa kana hin beeku. Firiidemiidhaan bakka jiraachuun filadhe ani bakka. Oromiyaa. Anarraa waan dhageesse qabda? Sirraa homaan nageenye. Sirraa yoo dhaga'uu baadhee yoo anaan bulee keetiin oduun dhaga'u mataan dhukkubsaa Ibsaa jira. waa jedhee alatti waa dubbatee kan jechuudha dhageesseerta moo akkami? Ani sirraa homaa tokko nageenye sin jechaan jira bara. Sirraa homaa tokko iyyuu dhaga'ee balleessaa keetii sin jechaan jiru. Ati balleessaa tokko iyyuu hin qabdu. Garuutiin gaafan bahu gaafan galus bakka oduu namaatiin mataan narraa bu'aa. Ani iddoo ishee anaaf iyyadhu. Ani bar balleessaa tokko Lakki. sirraa miti naa jedhee miti. Ammas Oromiyaa. Ati anaaf itti atuu anaaf iyyaddu numoo na gaafattaa yoo ati naaf iyyaddu ani maalin balleessee atis rakkattu reedhiitiin si yaamee nagaa waliin jiraachuu jirra. Oduu namaa maaltu ga'ee, ati waa'ee oduu namaatiif gurra maa kennitaati? Gurra kennuu miti barra, amma har'aatti gurran kennuudha. Oduun nama oduudha jedhiitan bakka amma har'aatti utuu sitti hin himinillee siis mataa nama si dhukkuba jedhiitan bakka ana obsi taa'e. Namaan deemta moo mataa keetiin deemtaati? Mataa kootiin hin deemu. Duuba eega mataa keetiin deemte maaltu waa'ee namaatiin si dhaqe ati? Har'a miti bara kanan dhaga'u. Har'a sitti fakkaate? Bi'aansa erga dhufee mana kana seenee ka'eetii mataa kee guyyaa tokko nagaa argate. Yeroon gabba'u nama sadii, nama shan, ja'an guyyaatti kana waa'een kun irratti haasamu kan dhaga'u jechuudha. Mataan na dhukkubee bakka. Kanarra immoo firii deemiidha mataa koo nagaa jira. Maal koo hin jiraadha? Maali ibsatti heerumuu deemtu yookaan immoo jijjiifte maal jedhanii haasamu maali? Annu waan akkasii miti. Bakka ati mana namaa diiguuf ati gibbii namaa galtee nagaan isaan naan Mana jedhan. namaa gattu ati nama argiteetti mana kanatti. Ani hin argine garuu bakka oduun namaa mataan na dhukkubse. Bara ammayyuu kan kee miti barkan sirra taasaa maaloo ana malee maaf nan tardaatu ati. Ana irratti malee barsi irratti miti kan haasa'amaa jiru. Nan gaafattu haga shaanta godhattee olii gad deemtu. Bari si gaafadhes furmaata kanarraa waan argatu natti hin fakkaanne, furmaati biraa waan jiru natti fakkaata. Bakka deemeedhuma freedomiidhaan jiraachuu malee akkanatti mataan. Asi freedomii dhabdeet. Galgalaa ganama kan irratti haasa'amu freedomuu dhabuudha malee maal Eebaluu naan jedhi maal eenyu akkana dubbata. Abeluutu nama tokko ta'eeti bara kana abelu jetteeti maqaa namaa dhooftu. Kun garuu tin lakkaa nan lakkaa yoo jedhe lakkaa ibsituu hin danda'u. Indee maaliif bu'aan ijaanarra moo? Egaa kabajaan siin taate deemi gaa. Way. Maal ta'uu feeti si'e? Bara ammayyuu siin nan ta'a siin jedhee miti. Inni maaliin balleessiree nama bakka kanatti? Ati balleessite badii Bakka qabda. Dhiisi gaa, waa'ee namaa dhiisi gaa. Badii ani koo badii qabda siin jechaan jiru. Ani akkam Waa'ee bahuuf. namaa dhiisi siin jedhe kanas. Mana jiraadhu namni maqaa sidhee hin jiruuti. Ati hin dhageenye bakka waan hin dhageenye. Yoo waan hin yoo dhageenye. Narraa dhageesse ani bayyoo siin jedhe yookaan immoo waan tokko ibsaan akkana jedhee eegaluun akkana jedhe yoo kana jette naasiin. Ibsaa miti amma maqaa kee kan jiru kan nyaata maaru barana kana maqaa isaan maqaa kudhaan koo maqaa kiyyadha. Ani kana Sii miti bara. amma dhugaa feetami. Kana amma. Ani ammaati waa balleessite hin jedhu Kuni bakka rakkoon ati ta'u. bakka freedomiidhaan waan jiraachuun barbaada. Dheetan qulfii keessa rakkabadhuudhaaf kan Kun rakkoon ta'u. si waamee malee Kun sababan ta'uu bahuu hin ta'u. danda'u. Kun sababan ta'uu simarraan adda bahuu barbaadaa yoo jette malee kuni sababan ta'u Oromiyaa. No, ani Oduu namaa sababan ta'u. Oduu namaatiif bakka hin kennin. Dees namni ituu galgalaa ganama namarratti haasa'uuti galgalaa ganama akka naasiin jedhanii akkanati ituun siin jedhamu mataan si dhukkubata nama taatee koo namni wanti siin Akka naan jedhini kana jecha irra deddeebi'aan olini akka dhugaatti akkasitti ni waamete jiraatte taanaan jiraadhu. Tamam, namni maqaa si hin jiru yoo warra waa dhageesse ibsarraa waa dhageesse bakka. Sirnaan dhageessiin jechaan jiru. Ana amma fakkeenya amma balleessaan qabdu nagaadhaan itti bakka qulfii keessa rakkabadhu an kanaaf jiraachuu hin dandeenye siin jedhe malee ammatti badii qabdi siin jechaan jiru baran. Ittoo bakka ittoo na taatee hoo bakka ittoo bakka koo buutee yaaddee akkam. Ani kanan dhaga'uti. Duraanis obboleettii tiyya ammallee mataa keetiin bakka takka deemuu hin dandeessu. Bakka tamam. Hundee maal jechuudha? Karaa bakka takka deemuu hin dandeessu obboleessi keetiin. Akkam deemuu dandeessu jechuudha? Akka obboleessatti na amanta ta'ee mormi si gorsee duraa illee taa'ii odoo siin jedhu rakkoo irra geessee turte. Ammallee mootuu taa'ii siin jedhee bakki hin taa'ii siin jedha obboleessa keetii obboleessa irra guddaati. Ni dhageessaa? Ani ati mataa maqaa kee naamu ani akka barbaade maqaa korra yeroo namni deemu mataa na dhukkubaa galgala ganama mataan koo. Nama tokko miti kaa nama tokkodhaan sitti maali? Kan jedhe jechuun maal jechuudha? Dhiisi kanas loo sumatee yoo. Kot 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 kot. Kot kot kot. Kottu kottu kottu. Kottu kottu. Maal? Kottu si jedhe kottu. Kottu kottu naani wallahi kaameraa kun. Kaameraa wallahi kaameraa wallahi kaameraa. Koo wallahi si duwwaa miti laa uummata iyyuu kaas. Dhiyoo kanallee dhiyoo kanallee. Taayi gadi nu balitti keessi ajajuu danda'a. Taayi gadi. Taayi taayi. Oromiyaan taa'u hin dandeessi kanas. Balla balla. Fedhu nan. Ballatu si jedhamu. Taayi jiboo. Waan ayyisiisa kun. Wayini abbaatee yoo kaameraa laatti. Wayini abbaatee. Awoo kaameraa kee qila gati boo fish. Qilee itti gati kaameraan jedhame irra immoo dhugaa rabbi si qofaa miti laa hordoftoota illee prankii godheetiin jira. Isuma dhugaa si qofa miti. Bannaati dhiifamaa shi prankii. Wallaahi prankiidha. Wallaahi prankiidha. Dammoo si bichaa miti. Hordoftoota aaranii rumee akka kee godhachaa jiru laalime. Akka kee godhachaa jiru aaranii. Isaan illee prankiin godhe wallaahi. Dhiifama. Wallaahi prankiidha. Indee wallaahi tun jedhuumoo. Indee hin dabarus immoo. Isti. Salaamu alaikum jedhime. Ara baala maal jaboo hordoftoota nama wal lolchifte dhiyoo kanallee. Eenyu si lole? Waan hin taane. Eenyu si lole? Waan hin taane badi boojii waan hin taane maal jetta? Prankii ganaa intinaa lama si hafa. Ganaa lama si hafa. Innaa piraankiiti na boosifte baraate na boosifte. Wallaahi si bichaa miti hordoftootillee piraankii ta'anii jiru. Asumaan piraankii taatanii jirtu isinillee anni lafa dhaqu tokkoyyuu hin jiru oduun tokkoyyuu hin jiru yoo jiraate isaan hin dhaga'u. Isuma dhugaati piraankiidha piraankii atis dhiifama naa goote. Ani malee dhiifama isin godhani. Wallaahi dhiifama naa godhi. Baallaa dhiifama naa godhi kaa dhiifama siin jedhee miti piraankiidha bakka. Akka sana anis torbee darbe keessa piraankii na godhe sana dhiifama siin godhu. Siin godhu anis dhiifama amma dhiifama naan gootu ta'a. Salaamtaa gaafadhu uummata. Dhiifama godhaa fi anaafis dhiifama kadhadhu. Isaanillee piraankii ta'aniiru natti gadduu danda'u waan ta'eedhaaf jechuudha. Coggaras rikkubee. Maal akkana nama arsisa yeroo hundaa? Anuu haaree tanaasaa ture dura narraa galee gara. Wayini abbaate. Innaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa piraankiin kiyyaa har'allee naa tasaa ka'ee jira baay'ee yoo ta'u baates jechuudha. Anna rukutayyuu jedhee yaadee ture garuu alhamdulillaati na rukunne yaa'u. Na rukutuuf xiqqoo mataa fi bilbila dhiitee ba'e. Innaa piraankiin kiyya kana fakkaata. Dhugaatti Oromiyaa aboo piraankii hin dandeenyaan piraankii itti na godhaattu kana. Coggoraa na gubaadha waan ta'eef. Wallaahi. Ati almuhim. Coggaarra si rukkube? Bakka asiin jijjiirra gaatamu. Coggaarraa keenyaa jijjiirra gaafata baate. Ankoomoo ta'an laaxama dugdayyuu hin qabu. Gogaan qabu kan koomoo coggaarraan laaxamu keessa ba'e jechuudha. Kan koo fudhatte taanaa ima miidhamtaane. Naa nagaa gaafatte uummata irraa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallaahi irrifate wallaahi irrifatee gurraache. Akkan ta'u dhabee ani waan takka hin balleessine osoo waan takka hin balleessine yoo namni akkanuma lafaa ka'eetuma dubbii uumee hin deemu garu mee isin maal jette mee anaa miti isinuu naartani hordoftoota keenya. Ani immoo ari'uu fi miti kamala kana fide. Wantoonni uffadhee jira akkanis shakkinetti. Ilma naa dhufa boo'icha imimmaan koo gaafa sanaa biqilaa jira jechuudha. Isumatu yaada tokko tokko naa kennaa deema. Inni akka kanaadha. Piraankiin kiyya kana fakkaata akka isinitti tolullee abdiin qaba hordoftoota keenya. Har'allee na argatte gaa'ee sila waan godhu hin qabuuti. Akkasii hordoftoota keenya gaa nagaatti isin jedhan gama kootiin dhugaatti aareen jira. Aaree jira haasawuun illee itti tolaan jiru. Dadhabeen dhufilleedha. Waan hin godhu hin qabu gaa'ee. Hundaafuu piraankii ta'eefuu gaa waan godhu hin qabu nagaan naa jiradha. Ayyee bakka kabajamtoota hordoftoota keenya piraankiin kiyya akka isinitti tolullee abdiin qaba. Isinis nu jajjabeessaa yaada nuuf kennaa amma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan nu turaa isiniin jenna. Dammoo akkam baay'ee isin jaalladhu kun jalaan dagatinaa.